Waan kana irratti godhe akka inni fixee nu garsiisu shakkii takkallee irraa hin qabu, insha Allahu ta'ala. Allahu Akbar. Hawaasni keenya, wanni xiqqoon nuti walitti finnu waan guddoo dalaytu. Waan eegalame kana odoo nama tokkotti hin dabarsine harka keenyan akka xumurru isiniif dhaamuu barbaada. Guyyaan har'aa wanni hojjetame, qajeela dhaggeeffadhu. Ani haasawaa fi seenaatti itti himu jira. Wanni guyyaa har'aa eegalame, waraqaan ragaa sheekota Sheekh Usmaan irraa qubatan. Ani gizee garii na dhiba, Sheekh Usmaan kuni nama dubbii muura. Sheekh Usmaan eessa jirtu? Ya miskiina, wallahi. Wallahi Rabbi barakaa siif haa godhu. Rabbi umrii Sheekh Usmaan keessa Rabbi barakaa nuu haa kaa'u. Maaltu na ajaa'ibe ni beekta? Sheekh Usmaan ufiifuu darasaa fakkaata. Sheekh Usmaan irraa darasaan qubadhe yoggaa jaan odoon ijaan arguu baadhee nama nuu beeku. Sheekha barakaa si haa. Mee maashaa Allah jaa. Maashaa Allah. Tabaarakallah. Adurreen guyyaa Arafaa fidanii aanan wayii dhiqanii fi gammadde. Kanin har'aan hagana dhuge gaafan 7 bule addeenya fuuraafadhe jette jedha. Gaafa umriin Sheekh Usmaan bakka amma sheekota kanaa geesse dachii roobni wal ga'e jechuudha bara. Mee maashaallah ji. Tabaarakallah ji. Umrii isaanii, majlisa isaanii keessatti barakaa haa kaa'u. Nama guyyaa tokko fuula isaanii taa'e Rabbi barakaan haa galchu. Aduu har'aa booda zurriyyatan ba'duhaa min ba'd, waan hortee Sheekh Usmaan irraa argamte hortee diinii fi duniyaaf itti haajama Rabbi haa taasisu. Majlisa kana Rabbi barakaatti haa godhu. Jaarmaya eegalame kanaan jaami'aa bakka kana ijaaramtu Rabbi ijaan haa agarsiisu. Har'a guyyaa waraqaa ragaa kenninu qajeela dhaggeeffadhu. Guyyaan har'aa sheekkan amma dura qubatee jiru, ka amma immoo qaadhimamee jiru, ka amma qubachuudhaaf miilarra uf jiru, ka amma duras qubatee barsiisaa jiru, warra kana fuula keenya duratti waraqaa ragaa wayta kennan, har'a ilmiin bakka irraa baate fi bakka sheeyni irraa qara'ee fi aduu har'aa tana booda sheekha kotorbaandiin qeeballuu bee. Allahu Akbar. Dirree majliisa Sheekh Usmaan kanarraa lallaba. Aduu har'aa tana booda biyya teenya keessa sheeyni kotorbaandii tokkollee nu dalaguu bee. Allahu Akbar. Guyyaa sheekha bakka irraa qara'e beeyne har'a bu'ureeffame guyyaan. Namni tokko osoo Oromiyaa tana keessa bakka takka hin qubanne bakka inni irraa bahe beekamuu qaba. Nama hedduutu qubsiifnee nu afaan garagale. Aduu har'aa booda sheekha ati irraa qaraate yoo waraqaan finne bakka takka qubatuu as keessa qajeelin jiru. Allahu Akbar. Ilmiin har'a bakka godhatte. Taarikaatu eegalame. Sheekonni biyya tana jiru hundi waan har'a asitti hojjetame kana bal'isanii sheeyni sheekha tokko biraa bahee qubatuu deemu sheekha sanirraa waraqaa ragaatii fi ijaazaa qabaatuu qaba. Asirraa eegalamee wal duukaa guyyaan akkana fakkaata. Guyyaan namni qubatee jirus, ka amma dura ragaan fudhatiin ka qubatuuf kararra jirus, guyyaan akkanaa ka waraqaatti fudhatu baay'atuu qaba biyya tana keessa. Cufti sheekaa akkas godhuu qaba. Kuni waan jabaa, waan cimaa jajjabeeffamuu qabu. Islaamummaan amaanaa. Sheekonni Shee Usmaan irraa baratan asirra dhaabbatanii waraqaa ragaa fuula keenya dura kennaniif. Ilmii kallattiidhaan wal qabattuu taate, ilmii qilleensarraa buusanii beeku. Namni qilleensarraa rimaa fuudhee bakka itti dhalu barbaaddadhu, bakka itti dhalu. Ilmiin sheeyni namni irraa qaree har'aas dhufuu dadhabe malee, hundi isaa fuula keenya dura dhaabbatee waraqaa ragaa sheekatti kenne. Isinillee faraqaa teessan akkas gootan. Sansalanni kanaan wal qabatee deema. Hadiisa qara'aa jirra. Qur'aana qara'aa jirra. Tafsiira barataa jirra. Kitaaba Islaamni itti haajamu, fiqiif itti haajamu, aqiidaaf itti haajamu hunda asin barataa jirra. Wanni ganaa qilleensarra barbaannu takkallee nuun jirtu, amantiin himee. Sansalanni har'aa si agarre kun wal qabatee gara hundatti dabree deemuu qaba. Warri ilmi baratan, warri har'a waraqaa ragaa fudhattan, amaanaa gurguddaa ummataa fuula duratti irbuu seentan guyyaa har'aa. Guyyaan har'aa guyyaa irbuutii beeku. Dubbii fi moluu yeroo nama miliixan argan jaan. Yoo teessorra rafte malee, guyyaan har'aa guyyaa ummata fuula dura dhaabbattee amaanaa Islaamummaa, sheekotiin dilli kun amaanaa Islaamummaa ummata dura fuula dura dhaabbattee fuutee guyyaa fuula Rabbitti irraa gaafatamanii beeki guyyaan kun. Allahu Akbar. هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Guyyaa itti dhaaddannuumi, guyyaa irbuutti haaromsine guyyaan kun. Allahu Akbar. Dhufti sheeyni har'a bakka kana dhaabbatee fuula keenya dura waraqaa ragaa fuudhe, amaanaa ummata Islaamaatu mataa isaa gubbaa jira. Darasaan Shee Usmaan biraa baate nama sadii arge. Sadeen san har'a odoo maqaan dubbanne yoo bira dabre cubbuu taa'ame. Shee Mustafaa Gaadullo, Allahu Akbar jedhee kutat. Shee Mustafaan biyya jiituu tana bakka itti dhalatee beekan. Bishaan jiidhaa maaganni hulaa dura yaa'u keessa dhalate. Biyya jiituu tana keessa barate. Guyyaa ummanni Islaamaa rakkate, qaawni tokko karaa olii kanaan baname, qaawa san Shee Mustafaatu Islaama irraa dhufe. Allahu Akbar. Biyya dheedisa bishaan illeen hedduun jiru. Wareegama kafalee qaawa san Islaama irraa cufe. Tana sheeniin an beeku, kanaa beeki sheeniin an beeku. Allahu Akbar. Sheekh Abdul Hakiim, Abdul Hakiim qallaan sun. Eessa jira? Qallaan sun amma eessa jira? Mee Sheekh Mustafa sana yaami, Sheekh Mustafa sana yaami, Sheekh Qallaa sana yaami. Daf. Kabizaat qiraati jedhan afaan Amaaraa. Yoo taphaatee jechuudha. Yoo taphaatee. Akka fakkeenyatti har'a tuutti tun fakkeenya ta'uu qabdi bee. Ani waan harkaan nama badhaasan illee arrabtaanii waa badhaasaa beekamtii kennaa, fuula keessan duratti jalasanii beekamtii kennuu barbaada. Sheexaan hin dhufne isa kaawwii guddina. Wata hin zama. Ni sheexaan guddinaa. Sheekh Abdul Hakiim Qallaa sannaa barbaada. Abdul Hakiim yookaan Sheekh Abdul Yookiin asin gabbaa namaa laalu jira, namaa as duuba. Haga Sheekh Abdul Sheekh Mustafaan kun yookaan Haati kokicha. Mustafa Gaadullo. Sheekh Mustafaa Gaadulloo jedhaniin. Mee maashaallah jaa. Mee Rabbi umrii haa dheeressu. Rabbi ilmi isaa keessatti Rabbi barakaa haa taasisu. Guyyaa rakkoo namni kun Islaama bira dhaabbate, Rabbi rakkoo takka isa mudin. Diinii fi duniyaatti illee Rabbi rakkoo isa mudin. Kunoo sheekni qallaan kana. Waan sheektichi kun mudate Rabbuma tokkichaatu beeka. Lubbuu isaa hanga uf eegu takka dhabe. Maaddaa haraachii asii fuudhee gaara rifeensoo san jala galchee hawaasa san waan inni irra dalage jaza si haa qaban. Barakaa Rabbi si haa godhu. Sheeyni nuti barbaannu sheeka akkanaati. Atabadhunaa si aduu har'aafu. Sheeka bakka taa'e ashaaraa qabu. Sheeka bakka taa'e kaayee deemu, gaaddisa kaayu, waa uumee deemu. Ilaa har'atti jarri kun keellaa gubbaa jira yoo jedhan ni mala. Bakka fedhan qubachuu dandayan turan. Haa ta'u, Islaama fayyanna jedhanii ufii miidhamanii ummata ufii gargaaran. Jazaa Rabbi isaanii haa qabu. Maashaallah ji. Maashaallah. Sheekaa jedhaman. Namni waan ufii waa. Sheekaa Guddinaa. Wayitii haala qabda darsoota kana. Qabdu. Sheeyni kun Hawwii Guddinaa bakka inni bu'e anaatu beeka. Akkuma inni lafa gad tuqeen waan isa mudatellee anaatu beeka. Baga Rabbi keessas dabarse. Baga Rabbi waan san keessa dabarse. Keellaa hamaa namni itti kufu bira dabre. Ka nama aduwwiimi namni firallee namarraa baqatu. Nuti immoo akka seenetti haa bahu, haa itti baratu jennee dhiifne. Bira dabartee fakkaata. Inshaallah. Baga Rabbi bira dabarte. Ani jara sadeen kana ragaa baya. Namni biroo sirrii miti jechuu kiyyaami. Jara kana waan ijaan argeef fuula keessan duratti ragaa baya. Ani badhaasa biroon qabu, Rabbi badhaasa isin haa kennu. Arraata kana qaba. Aduu har'aa booda sheeka biyya tanaati isin barsiisaa deema. Tashee Usmaan irratti dabalee naa jiru. Akkana. Deemaa ta'a asirraa. Jazakallah, barakallahu fiikum. Naa guddadhaa inshaallah. Inni naafina isheen biroo sirrii miti jechuu kiyyaami. Namni waan arge ragaa baya. Wa aqiimu shahaadata lillah. Namu bakka jiru kallattii tana qabee deemuun dirqama ta'a. Guyyaa har'aa guyyaa seenaati. Guyyaa seenaa itti haarayoomte, guyyaan har'aa guyyaa irbuuti, guyyaa irbuun itti haarayoomte, guyyaa wa'ada itti haarayoomsine, guyyaa inshaallah fuula dura keenyaaf imala fuula dura diiniin imalluuf guyyaa bu'ura nuu ta'u guyyaan har'aa. Aqiidaa ummataa akka gaariitti isa. Akka nama hojii fixetti hin rafinaa. Namni daangaa eegu yeroo takkallee hin rafu. Ufirratti rafaan deemina. Akka nama hojii hojjetee fixeen fakkaatina. Ummata hin dulloomsina, ganda hin dulloomsina, masgiida keessa jirtan hin dulloomsina. Akka gaariitti aqiidaa ummataa wajji haa dhaabbannu. Baga gammaddan irra deebine. Shee Usmaan illee baga gammade. Baga Rabbi guyyaa kanaan isa ga'e. Baga ufilleedhaa ijaazaa ragaa fudhatee darasoota isaatiifis kenne, isinis kallattii teessaniin guyyaa tokko inshaa Allah isinii waraqaa ragaa kennu, isinii shahaadaa kennu, isinii ijaazaa kennu guyyaan fagoodhaa miti. Guyyaa gammachuu nu haa taasisu, majlisa khayrii nu haa taasisu. Jazaakumullahu khayran, wassalaamu alaykum warahmatullah. Wayiin na dura hafe darasoota makiinaa fi miskiina wallah, miskiina wallah, madda kana hojii jirti lakki makiinaa tana keessa si hojii. Hawaasa darasoota yoo taphaatees, miskiina wallah, miskiina darasaa wallah, darasaan har'a falmatte yoo janni mala taariikni jijjiirame har'aa tokko kana. Darasaan barattoonni sheeka keenya Sheekh Usmaan tattaaffii haga humna isaanii maaddaa haraashii warra garii wajji. Tattaaffii taasisanii makiinaa tana as dhaaban. Makiinaan tuni hoggaa ijaan laalu, na dhaggeeffadhaa qajeelatti, makiinaan tun hoggaa ijaan laallu eessa fi eessa jidduu deemti isiniif fakkaata? Maal jettan? Isfaaltii naanii baatii? Maa ustaad? Sheekh Usmaan ammoo isfaaltuma qofarra deema. Maaliif fandire makiinaa tana ol haa guddifnu? Akkana. Maallaqa keenya dhustanii? Makiinaan tun ol guddatuun amma qitaa nyaattee guddatti jechuudhaaf. Makiinaa tana ta baadiyyaa dhayxutti jirjiirra inshaallah. Allahu Akbar. Waan bareedaa darasoonni eegale kanarratti waa daballa. Akkana. Yoo tun 4 miliyoona taate, ta 7tti ol siisina. Qajeeloo dhaggeeffadhu, wanni raftuuf hin jirtu. Yoo ati haftes makiinaan ni dhufti. Masii galee uummata nan dhabii, ati bilaashin waa lama dhabii. Masii galee waan ka'eettu hafaan hin taatu beek. Yoo 5 taate 7 goonuu. Yoo 7 taate 10 goonuu. Waan hin gatiisiin beeyne bira akkas jedha. Yoo 7 taate 10 goonuu. 10 taatu gara 20 fi 30 deemti VIP jedhaniisa. Nama hin beekne barbaadadhu. Ni ta'amoo hin ta'u? Ni guddifnaami? Guddatu qabdiimi? Maaliif shee baadiyyaa dhaqxee isin tun anaan beeka. Shee Usmaan ammoo ree warra magaalaati. Ila makiinaan tuni guddatuu qabdire walii galleemi? Akkamitti guddatii ma'ruufin beeku. Ma'ruuf. Maaruf. Maaruf. Akkamitti guddatii ma'ruufin beeku. Namni dilli irraas jiru kun yoo jechuma tokko tokko jee 10n sun asuma jiraa bara. Ani dalagaa yaami karaa akeekaa kallattii isinii kaayee jira. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، تكبير، gammaddanii dhaamsa dhageessaniifi hara duraa san dhageessan moo hara boodaa kana dhageessan? Maal jettan? Hara duraati, hara duubaa kanoo dhageessanii isinii taate, isinii taateemi. Warri madarakarraa assalaamu alaikum gisee ta'u walla keenya sheekan keenya gurguddaa malee gisee akka madara kana odoo gannaa dhiiftanii maallaqa asirra buusuu deema. Yoo maallaqni hin seenin asirratti hojjetta malee warri laal keessa sheekan gurguddaa hin jennaan namoonni xixiqqaan beekaa akkanumatti haa wal gargaaru, achi haa gabbuunu kabajaa fi jaalalaan. Oduu maqaa isin yaamne maqallee wal beeyne. Nam tokko haa abbi haa isin man baana barka biraatii miti. Achi gannaa bu'aa madara kana haa naa qulleessani. Gabbu'aa madaraka kana qullaa naa godha gabbaa. Walla keenyaami maal jettan? Mee takbiirtaa dhaamsa sheeka keenya shaamiin irraa gammaddaniimi ni dhaga'ama. Abdii Bakrii, qeyroo magaalaa Watar, hortee Jaarraa Abbaa Gadaa, magaalaa Watar irraa makiinaa ishee Usmaanii dhufte yoo 10,000,000 dhufte 10 akkasii qaba sanatti irra daballee 20 inni finnaa qophiidha jechuudhaan qarshii 10,000. Allahu Akbar. Dhaabee. Laala akkana wal. Allahu Akbar.